Kanas akkana ni godhatti. Qap qap qap. Bar addunyaa irratti nafnee bar. Gaafa inni fuudhee dhalaa biraa fuudhee dhaqe. San dura hoo heerume dantaan qabdu, haga harkaa boosan quban qabdu, haga jaarsi dhiisee biraa deemu quban qabdu, uuma takka jaarsa jettee namatti ni saabdu, gaafa na harkaa bee garte. Nama inni Dhaggeeffadhu, ibsi waan akka ina ani ofii kiyyaa jechuu suuqaa lamin guyyaa 5 nama saniif gad jedhee hatta baariyaa ta'ee fi kabajaa kiyyaallee isaaf jecha qaqqabadhee of ni jiraadha. Kazaa huccii namni sun akkana mil'annaan indoomaan ka sandaran ta'eetiniin ka lamin haga jiru san nama san ilaa nama tokko yoggoo hojii jiraattu. Akkuma amma jette kan argite, jecha kee amma jette ni deeggara. Maaliif dubartiin takka yoo inni hojii jiru san akkuma barbaadde ta'uu dandeette of maal jetteetini. Gin jireenyi dhugaa jechuun dubartii dhugaan jiraattu yoo taate nama san haguma wajji waan dandeettu godhiif, dhiira takka sanii yookiin dubartii hojii jirtu sanii waan dandeette ta'iif, dachii ta'iif, sirra haa deemu. Gaafa ofiillee ta'ee sirrallee dhufte, gaafa namni sun deeme allaqe asin deebiin. Lameen haguma hojii jirtu san dhugaan jiraatte hojii nama san. San booda minaa gabba maa hojii cinqatta. An akkasi amma ofii kiyya. Naafi atuu amma eega gaafa Kadir jiruu fi amma tokko. Tokko. Tokkoo miti, hayyee, akka fudhachuu jira bar, tokkoo miti. Lamin yoo san laal of gaqqabee waa hundaaf isaa jiraachuu ture, tiyyayyuu dhiisee. Si galee? Ati amma maal yaaddeeti? Taakilii zaqqiya kalba, amma haasawa biraa dhiise, amma ati nagarii qabdaayyuu. Nagan qaba wallahi, alhamdulillah. Dardaraa miira keessa na hiite bara, amma miira keessa na hiite naafi wallahi buskuta fakkaataa nama wallahi nama dubrummaa qabu fakkaata, wallahi lazim dubra dubrummaa qabu. Samoonii kana maal meelaa laan fakkaata. Hin deebi'aa, waggaa tokko ji'a 8 kunan hin deebi'a, kana beektu hin deebi'a. Qaxii deebi'a. Hin deebi'ee. Hin deebi'ee. Deebi'ee reen deebi'a. Duraanuu hin fuudhamne jechuu bar. Mucaan keenya bilaash maddii nuura futti jechuudha. Wayii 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 natti. Qaarin jabaadha, jabaadha gurbaani. Eh? Gurbaan jabaadha, hin aarin. Abbaa giddii bira dhayite. Hiyyeessi haa nyaattu nyaattametin jedha. Gurbaa Itoophiyaa jira. Itoophiyaa jira. Hin shakkin, kiyaarillee dhiyoo kana biyya galee deebi'e, hin shakkin, an kiyaariin quban qabu naan finne. Achuma narraa dhaabbadhu. Duuba akkamitti deebi'e? Ji'a 8 yoo ga'e inuma deebi'a qaxii. Hin deebi'u wallahi. Waan hin jiran haasin. Hin deebi'u, waan hin jiran haasin. Hin beektu ati, siyaasaa kanaan beektu, keessaa bahi, hin beektu ati. Abbaan giddii biyya galee deebi'e jira keessa. Ijoolleen mana biyyaa yoo sadaqachuu baatte ni deebi'aa dhugaadhaan naan jedhan. Si dhuga baatan ijoolleen naan galleera. Amma uummata koomantii kana wallaahi laazim. Sooratti rashee. Onnuma isaan keessa. Sooratti rashee godhame. Garuu yaadne, garuu Kadir haqemi haqemi naaf. Yaade ree, yaade ibsaa jemmee naa fida. Yaade ree, yaade. Garaan nama bada waan dabre yoo kaasanii, garaan nama bada waan sirreessa yoo kaasanii, walee tiyya walee asin jira jette, ah, mee dhiise anu gaafa san wal maddii teessanii natti kofaltanii, wallaahi lazim abootan tiyyaan tuqe tana isin haa tuqo. Nu abaarte, dhugaa anu yaade, wallahi lazim waggaa 1 isaa bi'aansi waggaa 1 dura. Waggaa 1 dure. Nu abaarte koo, abaarsa heentu nu seene. Maal dhokatti dhuufasi dhuufuun dursuu jettu maali? Yaa bilbila bilbilamu jira WhatsApp saniif. Jarate ture. Way ibsaa abbaa jaalala atiin kun bar. Wallaahi wal maddii teessanii. Hasbunallah. Wallaahi aniin kun barga anna tuqina waliin joof warri na tuqeen milkaa'u, dhaggeeffatu daaraa kutu hangaraa yoo qulqullu wal maddii ta'anii gistaan shaggooyyee hojii taphatan, gistaan wal dhungatan, gistaan wanni jan numan laalaan numan laala aboo aboo tatiyyaan tuqxe tun akka isin haa tuqamtu hoggan joon. Gaafa kan Khadiir paaspoora qaba, naafin paaspoortii harkatti expired. Khadiir pum naafin kophaa ishii amma gaa Feesbuukaa fi TikTok irratti adda boona. Naafi takkaa kofoo kaatteen beekin, kofoo kaatee karaa Finfinnee fi Adaamaa kana hedduu qab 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 jechuun. Namni akkanaaf Kadiirii kabajaa waliin uumaan jiru, wallaahi laazim kabajaa keessa tarree jechuun waliin janna la aayyoof aabboo jechuu hin dandeettaa. Barnu kan akkanatti, wallaahi laazim, waliin janne maaliin janne si fuudhuu fedha, akkas ta'uu fedha. Okay, warra ergadhu, hayyee, warra irraa fixattu malee natti hin deebi'in. Marhabbaa kute ka amma gara Arsii. Subhaanallah, warri kiina bilbile akkam akkana akkana mucaas erge guyyaa 19ffaa yoo ta'u inni ka hidhanne fixanne. Subhaanallah, mee laali, jaalala akkana hin jira, hin jiraame. Hin jiru, ni kaa hidhattanii guyyaa meeqatti wal gartan ni beektanii? Ni beekna, sirritti beekna, seenaa irratti xaafamtee jirti, xaafee xaafee. Guyyaa meeqa? Kadir akka jirutti naafi ni kaa hidhadhee zaayiraan osoo hin arginin viidiyoon argee naan jedhe. Akkamitti viidiyoon agartee naan dhiisi naan jedhe, mistira hedduun baasu. Bakka dhiisin jedhe. Ka ajaa'ibaati beektaa, inni mistira hedduu qabata. Naasa'u jedhe. Lammaffaa ka biraa bar wanti ani itti of dinqisiifadhu ka biraa, wallaahi laazim jechuu, kootu na laalladhu jedheen la ijoolleen xiffinna qabdee bishaan ani kuulii dibadhee eegee jennaan bishaanii narraa gad dhiqanii akkana si haa laallatu jedhanii ishii tana godhanii taa'ee afoo naan jedhan. Hasbuun. Wallaahi jenna sii waa dibate sirraa dhiqanii. Wallaahi billa qabanii kan dibadhe narraa dhiqanii akkana si haa laallatu naan jedhanii nama fidatee dhufee akkana akka warra duriiti akkana wal sii taatee sii ta'ee hayi. Malee akka Maammadoof Maafaaxee warra zamana Rabbi godhe kana as nyaaratti dibanii, as kanatti dibanii, gubbaan filter Snapchat moo maal jedha seerri itti dabalanii, subhaanallah, adii kana ta'an gaafa olii dhufa isin nama qarbii cabsee ba'e fakkaati. Suuraa keessa gaafa duraanii ni jirti. Callisin kijibni. Suuraa tiyya dhageeffadhu, ta gaafa duraanii, wallaahi laazim, fidii ta amma ati fiduu heddu takkamiiti beekta? Ta yeroo tokko na dhukkubeetiin post taate takka fiduu heddu si ayinoo aqaallo gizeen immoo ni darba. Anaa kaleessaa yoo sanis biyyuma keessa jira, ammallee biyyuma keessa jira. Osoo akkas ta'e immoo kinu akkuma amma na argitu kana na argita jechuudha. Minim saalii qabba osoo homaan diddibatin dhageette, filter malee maal malee akka kee kana filteran godhu. Wallaahi. ዝም በል እባክህ አንተ ወሬ አለ። Laa, filter tokko yoo filter godhe na fokkisaa TikTok. La la, naafi illee la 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 la. Naafi xixiqqee kuulii laala. Chapstick gurraacha laala. Wallahi chapstick ofirraan qabu. Wallahi laazim. Nyaaras ofirraan qabu, kun chapstickis ofirraan qabu. Normal no. Uuma kennaadha. Amma sila Khadiir akkatti si argee daran gaggaba, wallahi har'a fa'aa si argee. Uy, maraatuun amma gaa. Maaliif gaggabanaa fi kan naa godha? Garuu garaan jabaata, wallahi naaf. Ati wanni akkatti babbareedu jirtuuf Khadiiruman Qatar irraa Itoophiyaa deebisaa deemi. Innis mudhii hidhateetuma barakkatti zim jeetaa uttira. Inuma hin deemu. Osoo ni bareedaa miti. Munaaliisaa sanitti galtee Khadiir if duuban deebi'u. Wanni akkan sa'u godhaa argeetin jirani. An barri isaa dhaamsa kaayetin jiraarra. Subhanallah. Mee amma tana dhiisi, irraan beektu gaafa itti qaanfattu jira, dhiisi mee. Gaa an guyyaa 3 gaafa Khadiir Itoophiyaatti gasiidee Itoophiyaatti gabbuufte guyyaa 3 liif irraa nan badan. Yaa darbuuf jecha hin darbine hin dubbatiin, gaafa san immoo ni saalfatta. Garama keessa qabadhu waa cufaa. Namni wal jaalatu kun bargaa waan waliin goone hin qabu. Naafin asiin tokko Mammadoo harka irra kaattii, Khadiiris beekaaf takka achiin irra kaataa gara wal gubaneeru. Wal jaalatan, namni haga isaanii wal jaalatu hin jiru. Isaan lameenumaa wal godhutti rarree. Qalbii tana wal cinqu jiran bakka. Guyyaa kaan baran sii jecha malee keessan bara keessa waan isaan godhatan. An sii jecha malee wallaahi nama san wal quban qabu naaf xiyye. Wallaahi sumani naaf isa jeeti malee biyyoo san argaa dhageettii isiituun beeku odoo si geesse ishiin illeen wallaahi ati garaa na gubnaanii malee wallaahi yaa Kadiir kiyya ati garaa na gubnaanii malee wallaahi watallaahi mucaa san hin beeku kadheetiin footoo wajji ka'ee inni na dura dhaabbatu didee mee footoo san laali. Ay ay jaalalata wallaahi jaalata tun bara uumama jirtu bara waan ajaa'ibaati yaa. An bara akkatti ilaalee isin keessa beekaa misxira keessan. Har'a maal?